Salaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, Liibirri jirta? beekama. Eh, Ayyee ustaaz gaariin qaba. Ayyee. 304n qaba danda'an inshallah. Maayit. Ustaaz gaarii inshallah naaf mana kiyyaatti qofa wal lole. Ayyee. Warra keenya haadha abbaa kiyya dubbisuu baattee yoo salaamuu baatte wallaahi ammaa booda isitti hin deebi'u yoo waan nabii keenya nabi Muhammad irra sallallahu alaihi wasallam isarratti haraa isaa halaaliin na haraamiin ta'e. Maal maali? Maaliin jeeni? Wanni nabi Muhammad halaaliin haraamiin jee yoon isitti deebi'e yoon si biraa dhaqee ganaa si bira dhufe. Inni maal siin jee? Ati maal jetteen? Yoo haadha abbaa kiyya maali? Yoo haadha abbaa kiyya maali? Yaani sababa ani haadha abbaa kiyyarra maallaqa ergadhee haadha abbaa kiyyarratti mana haadha abbaan kiyya naa ijaaranii fi abbaa kiyyaa fi haadha kiyyan dubbisu inni. Waan isaan mana si ijaaraniif isaan haadha abbaa keetiin dubbifne inni. Inni haadha abbaa kiyya sababumaan ani maallaqa irratti ergadhee mana naa ijaaraa waan naa godhaa jiruuf kanaafi haadha abbaa kiyya hin fadhu. Hin dubbisu. Ayyee, ati maal jetteen duba? Hin dubbisu. Yoo haadha abbaa kiyya kana salaamuu baadhe ammaan inni hin dalagu wanni nan godhadhu hundinuu waan naa ilmoo hojii qabnu kan sumaafi malee ani ijaarsa biraan qabu garuu waan narra fuudha jee shakkuufin haadha abbaa kiyya irratti ergadhee godhadha malee hin jibbanfatee hin qabu yoo kanaaf haadha abbaa kiyya jibbitu ani ammaa booda si biran dhufuu hin jiru. Si biran dhufuu waa yoo si bira dhufe waan nabi halaali anna haraam hin jeen. Maaltu kakuu tana fidere? Maaliif jette kakuu tana? Wani rasuulaaf halaal ta'e naaf haraamiin maali? Tuni qawla zuur tuni gartee waan cubbuudha wanni ati jette tun kakuu cubbuuti wanni kanaan jirtu. Kanaafuu ati kakuu ta'e gartee irraa kafaartaa baasi jaarsa keetti deebi'i. Ni soomana bira dhaqee ba isa dhaabbannee bira dhaqee amma kan ni soomana moo akkam kafaara maal hin baasu. Yookaan miskiina 10 kun miskiina 10 nyaachifta. 10 nyaachisuu yoo hin dandeenye ni uwwifta. Kana yoo godhuu hin dandeenye guyyaa 3 soomanta. Kakuu kanaan kakate. Ayyaa gaaffii lammaffaa. Uumni isaa uuma kanarratti jechuudha subhaanallah rabbiin jaarsa jaartii waa qajeelchu. Ayyee. Soommanuma keessa wal lollee amma uuma kanarratti jecha haa uumu maallaqaa kanarratti deemi abbaa kiyyaa fi ummaa kiyya haa wajjin maallaqaan irratti erge kanaan deemi mana kana akkana godhi tolchii jennaan ifi hayaa ergi irratti naan jee jaan irratti erge yoo wayiin maraataa dhaqee abbaa kan kee wajji dhaqee mana keetii tolchu naan jee didee beekta. Hayaa eega akkas taate waadaa naa galiin jeen akkasitti waadaa naa galiin jeen akkanarratti fuulayyaa irratti erga akka naaf booda naaf shawwaddee nan kaanne waadaa kan galuu jee akkas taanaan na hiikiin deem siif ni kuje haadhi mara abbaa kiyyaa jedhe dhaqee waan kana godhiif jee. Eegisa taate gaa'ee maanaaf si haati na dhageeffadhu jeen ati na hiikee jeetiin dhageeffadha akkasittiin taa'an. Bisa waa'ee naara jiru gaa si hiikee jeen takka dubbatu ni haan kee hundi kama. Ifii kisiin jee si hayyame moo anaas si hiikeetten? Ifii kanaan jee hawaasni koo ifii kanaan jee hawaasni koo. Gizee ati hiikte ifii kisiin jee gizee ati hiikte qeebalee duba sirraa. Darba jee dhageeffatee gizeen ani ayyee takka dubbatu kalaasan sii keelee si aan sii kee walee ati riyaati yaaraan jee gizeen ani ati waan naaf jedhanii walitti deebi'u jee ani kee booda rabbi si haa qajeelchu jee diimaa dhabate koo. Hangaa ani kutan dhageeffatee jira. Isa gaafachuu qabna. Isa gaafachuu qabna asirraa qabeelle. Ifii kiyoo jee ati ifii hiikuu dandeessa. Ifii kiyoo siin jee si hayyame ati hiikuu dandeessa. Hiikuu dandeessa. Tana baroonni wallaalummaan gartee uummata harkaa qabdu. Usee diimaa cufee kute. Isaa basaa harkate hayyee. Rabbi si haa qajeelchu. Ifii kisiin jee yoo ati hiikte ni hiikama. Akkasitti haa beeku nullee. Ifii fi kijibee na dhageeffatee abbuu nanii kee booda diimaa daawwitee kute kalaas dhageeffate waan ta'eef ni kaan hiikama jechuudha. Beekama. Beekama. Hayyee eebbisa galatoon. Yoo inni rajaatu jee si deeffate si deeffate akkas. Asleen waan hiikamee itti fakkaatu ture ni kaan inni. Gaa himne nuti shari'aa himne warra shari'aa gartee barachuu qaba inni mataan isaatii fi wala cuftii jechuudha. Akkas. Ittiin fakkaatuu fi maareen hin daleetu. Dubboo amman tana yaanii inni nama tokko haayaanii yaanii qaarii kiyya haadhaaf abbaa kiyya maallaqa kana abbaa kiyya irratti ergadhu kana jecha haadha abbaa kiyyaan ka oolu taate allaazim maallaqa kana isarratti ergachuun qabaare inni kun biyya jira. Maallaqa hin ergattu. Waan hin beekne. Maallaqa irratti hin ergin. Hin ergin maallaqa irrumattuu hin ergin. Maallaqa irratti ergite jechuun jaarsi kee akka ta biraa fuudhu godhu. Yoo badii biraa onni godhu. Yoo fedhe dhaggeeffadhu yoo fedhe jaartii biraa akkanumatti dalagatee haa fuudhu. Kanaa achitti maallaqa kee irratti hin ergatin. Mirga qabda maallaqa irratti erguu dhabuu. Mirga qabda. Maallaqa keeti. Maallaqa kiyya abbaa kiyya irratti ergadhee kan hin balleessine kan hin maammasisaaba waan hin dalagin guutuu kan hin himu kan hin sumuun irraa balleessi himu garuu ittiin kannu malee waan takka hunda ni himaa waan hin qabu. Akkas inshallah. Akkas. Kanumaa jechaadhaaf abbaa kiyya kan cimse. Akkas inshallah. Rabbi haa qajeelchu. Isin lachuu nu lachuu cufaa Rabbi nu haa qajeelchu. Akkas inshallah abdi. Ayyaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam sheekh nagaa fayyaa? Fayyaa alhamdulillah. Baga Rabbi nagayaan ga'a inshallah waliin nu beeku. Amin amin. Gaafiin qaba sheekha. Ayyee. Gaafiin tiyya galgala leeylii gizeen salaatu telefoona irraa ta'e moobaayilii irraa ta'e qaree salaatuu ni danda'a? Quraana gartee moobaayil keessa jiru banattee qara'uu baanta. Quraana banadhee moobaayilii irraa leeylii gizeen salaatu salaatuu ni danda'a? Quraana kitaaba download achirra godhattee quraana san bantee qaraa gartee salaatuu ni dandeessa. Moobaayilii irraa quraana banadhee moobaayilii irratti qara'uun salaatuu ni dandeessa. Qaraa salaatuu ni dandeessa. Qaraa kan moobaayilii irraa ilaala. Akkas ni dandeessa. Ayyee ammas salaata kana leeylii gizee salaatan gizee garii rakaata 5, gizee garii 7, gizee garii 9, gizee garii 11 salaatuu ni danda'ama? Ni dandeessa. Akkas. Rasuula Islaami gaafa garii 9, 11, 7, gartee 11, 9s akkasitti gartee qar godha irra guddaa. Ati immoo karraa dandeessu. Ati immoo karraa dandeessu qabadhu. Karraa dandeessu qabadhu. 11 dandeesse 11. 5 dandeesse shanan kee. 7 dandeesse torban kee qabadhu. Akkas turra abdala. Taate inshallah. Ammas gaafii lammaffaa, namni tokko namni musliman ta'in yoo maallaqa namaa kanne maallaqa san irraa fudhachuun akkam? Kannaatti sii kanne. Maaliif sii kanne? Akka kannaa biyyaatti. Maaliif sii kanne namni musliman ta'in kun? Laal, fakkeenyaaf amma madaan tiyya saayibtitti saayibeen nama muslimaa miti saayibtittiinis. Bira dhufti bakka gizee bira dhufte anaafis ijoollee isiitiifis nuuf kenniti maallaqa. Rakkoon qabu. Ani kan irratti kaniin irratti didu dirqamaan na harka keessi beeyte. Rakkoon qabu maa deemti. Kannumaa. Saniin nillee maallaqa kana shakkeetiin madaan tiyya tana gaafadhe, isiin tun maal daleeydii, dalagaan sii maalii jee gaafadhe, shirkaa keenya daleeydii naan jette. Isaan beeytee shirkaa fincaraa kana qabanii fincara bishaanii kana. Uumaa. Uumaa rakkoon qabu jechuudha. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ayyee taate galate. Qaadiyyaati inshallah. Halo. Salaamu alaikum. alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam ishee nagaa? Fayyaa, alhamdulillah. Gaafii isin gaafachuu barbaadeetan. Gaafadhu. Hantuuta ajjeesuun haraama moo halaala? Hantuuta wayii na azabdi mana keessaa yeroo baay'ee ajjees abbaan manaa siinii biti ajjeesi, marzii biti ajjeesi naan jedhe abbaan mana irraa kireeffadhe. Hantuuta yoon ajjeesee jechuu keeti? Yoon ajjeese narratti haraama ta'a miti? Na cinqite, yeroo baay'ee na cinqite, mana keessa dedeemte. Abbaan manaa immoo siinii biti ajjeesi, summii biti ajjeesi naan jedhe. Haa, tanaafuu mana keessa deddeemtee na cinqiti. Tanaafuu yoon ajjeesan irratti haraamni qaba jechuu keeti moo haraamii jechuu keeti? Ee, haraaman qabaa jechuun irratti haraama ta'a yoon ajjeese. Ajjeesi, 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 firraa ajjeesi. Hantuunni fuweesik jaaniini. Sharri qaba, ajjeesi. Haraama irratti hin ta'u jechuudha yoon ajjeese. Hin ta'u, ajjeesi. Ayyee, gala. Ajjeesi hantuuta.